Namni yoo waan baran yogguu jaartii jaarsii asiichi deemi jeen achii as deemti. Tokkoo gaaf tokko fuudhee sheeyni du'aayii godheefiiti jaartii gaarii Rabbi isinii haa kannuu jennaan aamiinii dhiise. Dhalaadhan naa kadhataa sheeyni je'e. Gaafa kaan galeeti fuudhe. Hoggaa fuudhe jaartiin warruma aruuza galche jala achi garagalte. Miyyoo ati deebi kaa mana keenya hoo jette. Bar asiif si finne ani akkanan beeku jettee jalaa galte. Tokko kaanii ta lammeeysaa fuusisan. Hoggaanii fi ummanni biraa kutan haadhaa abbaa isaa bira rafte dheyxee. Ajaa'iba! Boo warra aamiinii tuffatu caqasi ati. Warra jaartiin dhalaan akka feete kayya'u. Ka'iitii ichi rafii jennaan an achiif nan finnee jetteen asiif na fidani. Ajaa'iba! Dadhabanii achi bultee ganamanii ta sadeeysaa fuusisan. Ta sadeeysaa yogguu fuusisan mee hulaa cufi yogguu ju'uun hulaa ni banti. Gad taa'i yogguu ja'uun ni dhaabbatti. Huccuu ifirraa baasi jennaan ta hafteewuu shaanxaa keessaa ifirra guurti. Dubbiin jabaatte. Fulaa bantee fallaq gootee akkana teessi. Tanaas ni hiike ganam. Meeqa? Bona hojii jirtanii gandaan. Meeqa hiike imma? Sadi abree isa fuudhan. Tana gaa mashaqqaan. Hoggaanii fi gandi biraa kute. Hulaa cufi yogguuniifi ja'uun hulaa gartee maal cuftiimi innittichi deemnaan mataa qabdeetuma ta kaaraatee qaraate intaltini ededaan dirgim dirgim madaa goote mataa hunda kasa qaraane kun ciisaa buleeti mee abbaa hakima na geeysaa du'ee ganama jedhe. Ka'aniiti boo haakima geeysanii ka ati waan taate himii ja'aniin ati balaadhaan dhuftee waan taate himi ja'aniin yaa abbaa kiyya ifin beeke sheekha kiyya bira na geessi je'een deeme maalii je'een gaafa sheeyni jaartii raaziya isinii haa kannuu je'ee darasaa du'aa'ii godheen sa tanafaa maal godhaa nuu kadhata je'ee firraa dhiise je'een tan aamiin jechuu dhabe je'een Achumaan na qeebalamte. Akkasi sheekha bira dhaqee, yaa sheekha amma aamiin jeen. Abo waan amma aamiin si jechisiisu tana himi gaa jeen. Sheekha amma aamiin jeen amma. Ni dhageessani? Akkasi waan amma aamiin si jechisiisu himi jennaan qissaa tana itti hime akkasitti. Aboo darasaa dhage'aa sheekni jeeni. Kanaafu laan Rabbi isin hin jallisin. Isin hunda walitti Rabbi hin jallisin. Rabbi isin hin jallisin. Namni Addunyaa tanarratti azaabni addunyaarraa sadii, sadeen. Tokko ilmaan nama jallachu. Lama haa jaartiin nama jallatu takkaa jaarsi nama jallatu walii gala. Sadeeysaan miskiinaa'u, waa dhabu. Azaaba addunyaarraa jaaniin akkana na katabattatan. Azaaba addunyaarraa namni Shee Aadam Caffee Rabbi rahmata isaanii haa godhuu kiyyaan nama yogguunii fi mana keeysummaa bira dheyxan subhaanallah aboo harree eessaa dhufte isiniin jee hin bulinaa jaan. Subhaanallaan bakka kamii jaamti salaata? Salaata keessatti bakka kamii jaamti? Bakka dogongoraa akka bakka maalii jaamti subhaanallaan? Nama bakkatti yogguunii fi keeysummaa bira dheyxan subhaanallah harree eessaa dhufte jaan. Mana keessaa mashaqqa jirti jira biran bulinaa jaan. Nama yogguunii fi isin dheyxan maashaa Allah aboo harree eessumaa dhufte rooba hoggaa siin jee aka bira buli jaan nama san arruma gartee si jalaanuu ooluu deema. Kanaafu walittiis Rabbi isin hin jallisin. Laa walin Rabbi isin hin jallisin. Amma biyya tana gabbarrinoo ni jira. Laa barnoonni dirqama amaanaas ni fudhanna nama isin barsiisuus ni finda isini. Yooniifin amma da'waa kana keessa deemee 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 nabiin hin dhumuun dhuminaa ta ja'amu takkaa jira kaaye. Bakka saniinis wal hin geenyu. Jalqabni Qur'aana irraa bakki bu'ee eeysa? Iqra bismi rabbika alladhii khalaqa. San booda hoo yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir. Faqaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam li Khadiija yaa Khadiija laa raahata lii ba'da al-yawmi jeen. Qum jechuu tana ni beeytanii qum maalan min maalan now ummanni kam jaan? Qum qum jechuun qum jechuun maali Amaariffaadhatti? Dhaabbu jechuu mire? Qumii tana ummanni Arabaa eessaayi? Ummata gartee jaraatiitu irraa fudhatee nuu liqeessaa ja'aniiniiti. Arabni gaafaas dhufe san jarri achumaan liqii osoo hin galchiniif hambifatan ja'an. Qumii qumiin kun quraanaa beeka. Yaa ayyuhal muddathir qum fa'andir, dhaabbadhuu namaa dinninii. Yaa Khadiija, guyyaa arraa booda Rabbiin qumnaan ja'a. As booda wa takka akka durattii nan eegin, bashannana durattii san akka durattii narraan eegin jeen. Kunoo Rabbiin qum Qur'aana keessatti ijlis jechuu gartanii ni jiraa? Qur'aana keessa ijlis jechuun eega qum eega jechuuti. Ijlisii ni jira? Hin jiru. Yoo kan qara'in taate, warri qara'u immoo gartee quba qaba. Kanaaf qum jechuun dhaabbadhu jechu. Dhaabbadhuu nama waa himi. Akka isaan salaata salaatan, akka isaan waan gabbar, akka isaan gartee ibaadaa isaanii tolfatan namatti waa himi jeen. Hanguma san jalqabni Quraanni warri bu'ee iqraa. Kara fuudhaa ka hin jenneen, kara gartee magaala galuu, kara baajaaj bituu, kara gartee maalii, walaa hakaaffiidhaa fi naggadaa fi ayya amalin dalaguma takkallee itti hin ajajne. Iqra, kara qaraatii qara'i. Kara qaraatii qara'i qara'i alladhii allama bilqalam, ayata 5 ta waa'ee barnootaa irra naannoytu. Namni yoo waan baranne daangaa isaatii fi hawaasaa hin beeku. Daangaa isaatii fi kan Rabbii hin beeku. Namni barnoota hin qabne inninii fi beeyladaan garaagarummaa hin qaban. Waa barachuudha qabna. Ibaadaa jabeessu qabna. Argaa fi dhageettiidhaaf waa dalaguu hin qabnu. If gaqqabuu qabna. Dalagaan teenya dalagaa ikhlaasaa ta'uudha qabdi. Ilmaan keenya ilmaan diin ta'uudha qaban. Joollee teeysan tana, kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyya. Abbaan manaa jaartii isaatii fi ilmaanirraa guyyaa qiyaamaa gaafatamuu deema. Namni yoonii fi jaartiin gahee yoo beeyti, jaarsi yoo gahee isaa beeka, ilmaan gahee isaa yoonii fi beekan, namni guddachaatuma deeman. Gaafa duratti ni dhageeysanii gandaan? Na dhageeysanii? Gaafa duratti foon kana qalaniiti ummata Oromoo haasawaa beek. Ka gaalaatiis xaaqattarra ni kaayan. Ka re'eetiis xaaqatarra kaayan. Ka loowwaniitiis, ka harreetiis. Ka harree achii biraa gad bu'ee daara gangalatee jaan. Daara sayaa foon kanana achirra si keenye, maaliif achirraa gad buutee daara gangalatta jennaaniin, ani daaraa kanaan bare, kana obsuu hin dandayuu jeen je. Ani isinoo akkasu ni jettani? Boon jennu ja'a kaawwan? Wayii jettani? Isin warra qaama dhiqatuumi? Rabbi isin haa dhiqachiisu. Rabbi isin haa dhiqachiisu. Guyyaan heexoo guyyuma heexoo jaanii beeki gaa ummanni keenya. Guyyaan gara yaasaa guyyuma gara yaasaati jaan. Barnoota Rabbi isinii haa kan. Barnoota Rabbi isinii haa kan. Barnoota Rabbi isinii haa kan. Namni haadha mana ufii kabaju namarratti hin qaaneessu. Namni jedhu nama tokko jaartiin akka maleetti jallattee, akka maleetti jallatte. Hoggaa kana, yaa haadha mana kiyyaa, mee an akka feete na godhi, guyyuma keessummaan dhufte keessummaarran nan qaanyeessin jeen. Wani dhageessani? Hoggaa kana isin laalchisa dubbiin kun. Haadha Mahammad Faaxuma ni jirtaniimi? Mee caqasi waan hin jedhu kan ni dhageessani? Isiniin laaluu barbaada. Ni dhageessanii kaan je? Yaa haadha mana kiyyaa, jallina kan kee hundaniin obsa, guyyuma keessummaan na dhufte nan qaanyeessin jeen. Marabbaa yaa roobaa kiyyaa, abbaa maamma kiyyaa jette. Haatee keessummaan san dhufte mana citaa keenya ka durattii san warri dhaqabeen jiru, ka armaa hiraanni godham, ka armatti harreenidha, ka bakkattii san keessummaan taciiftu, ka numan beeytanii mana citaa san. Hoggaa kana haatee keessummaan dhufte yogguunii fi shuuroo ka marqu jirtu suuta itti gaddeemeet, haadha mana kiyyaa je'eenii maqaa si yaame, hangaan barcaa fidee dhufuu shuuruma tana moggatti irra nuu kaayii je'een. Hojja marquma afaan harkaa qabdu san afaanii ol suuyxe, marquma oowwaa san afaanii isa suuyxe. Laal, akkanuma ofirraa haqeeti, soogiddi gee irraa buusi yaa Faatumaa tiyya jeen. Gee soogiddiin irraa buusi biraa kuti. Keessummaan akkam jechu jirti? Yaa akii, kun sawoo warruma akkam dhufe, warra jaarsaa jaartiin soogidda namarraa laalu? Ala takkanaa Rabbi nu haa kannu jedhan isaan. Mee laali dubbii tan, takkanaa nu haa kannu jedhanii kadhatan. Ammoo isiin silaa takkam jedhan? Tarraa maganfatani ka. Ta keessummaa irratti marqaa afaanin nama suuyxu moo? Tun ta kadhatani moo tarraa maganfatani? Atummaa nuu laali ka. Maal jetta Faaxuma? Tarraa maganfatan. Keessummaan ammoo takkanaa nu haa kannu jettee dinqarraa du'aayii kadhata. Akkasan Rabbi isin hin godhin. Mee akkasan Rabbi isin hin godhin. Du'aayii Rabbi isinii haa qeebalu. Du'aayii Rabbi isinii haa qeebalu. Biyya teenya isin jaallannaa, diinii duniyaan isinitti haa barakatu. Diinii duniyaan isinitti haa barakatu. Diinii fi duniyaan isinitti haa barakatu. Faana teenya faana ramataa Rabbi isinii haa godhu. Faana rahmataa Rabbi isinii haa godhu. Faanti teenya faana ramataa Rabbi isinii haa taa'isu. Akkuma walitti dhiyaataniin shamarran keenya namni waa takka beeku gandaaf xiqqoo beeku san geyuu. Gaaf tokko dhakaan gaaraa gad yaa'e kara lagaa hoqaama dhiqanna jee yogguunii fi gartee bishaan bira dhufee ka bishaan keessa jiru saaphaphuun itti dhawatte xurii maashaa Allah waan biroo fakkaata. Hoggaa kana dhakaan ejjee laalee, boo kara gaara keenyaa nu dachaasaa jee. Gaara akka keessanii kana fakkaata. Ka bishaan keessa jiru itti lallabe. Maa dachaatan boo jennaan, isinuu ka bishaan keessa jirtan kakkana maal goonaa bishaan kana dhiqannaa mi hiiqaa je'anii hogguu isa mee afaa je'een. Bar bishaan kun xurii nurraa baasuu hin dinne, nuu walirraa rirriituu dhabe, aboo seenaa dhiqadhaa je'aniin. Ahaa, likki likki now je'aniin. Akkasi gad bu'anii ifiifiis dhiqatanii, aboo waa jiruun qabdan je'anii isaanirraayiis dhiqanii, akkanatti hin taa'inaa, ganaa laal akkana walirraa dhiqa je'aniinii ka saafii godhanii kasitti deeman. Walirraa rirriituu qabdan isin. Walirraa rirriitaniimi? Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waa sadii namni isiidhaan kafara je. Tokko, guyyaa namni du'e iyyuu. Lama, gosummaan wal arrabsuu. Sadii, gosa takka takkarra caalchisuu. An gosti tiyya akkana je. Waa sadeen kana namni isiidhaan ni kafara je. Takka waan jaahiliyyummaa keessa jirtu je. Sahabaan namni lama wal lolanii guyyaa takka, yaa muhaajirtoota keenya jee tokko. Kaanis yaa ansaartoota keenya je. Fasami'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam maqaalatahum, jecha isaanii dhageeti harka funyaanirra kaayee kadhate. Ufuuf jee laala kadhate. Anan jennee beeki jecha kana. Jecha Usmaan jettee lafa dhiiftee armaan deemin. Jecha nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Ka gartee annabiyyu owlaa bil mu'miniina min anfusihim. Ergaa Rabbii ruuhii teenyarra, qaama keenyarra nutti as dhalaawa. Maaliifiif? Fanufuusunaa tadu'uunaa ila naari wannabiyyu sallallahu alayhi wasallam yadu'unaa ila aljanna oo ilaa daari salaam, wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdii man yashaa'u ila siraatin mustaqiim. Isin akka billaachaatii je. Kaniin as isin qabee bakka waraansillee tan akkana isin harkisu ibiddan na harkaa guuramtan je. Waaniin gartee ani itti isin yaamu gartee diddanii. Kanaaf gosummaan waan fokkottu funyaan harkarra kaa'ee dacuuhaa innahaa khabiisa, abooni fokkottii tana dhiisa, abooni fokkottii kana dhiisa. Gaaf tokko haadha isaatiin Abii Dharriin Bilaal arrabsee, yaa Abuu Dharri, inna fiika, si keessatti haala ummata amantaan duraatii si keessa jira jeen. Yaa Rasuula Rabbii fi haazii sa'a, arrii tanaan moo jeen Abii Dharriin. Arrii tanaanii wanni gosummaa na keessa jirtii jeen. Ka haadha isaatiin arrabsite, ilma haadha akkanaa jettee gurraattii jettee ka arrabsitu, waan asiin duraa gosummaadha je'een kun. Abuu Dharriin lafa gad bu'ee, na agartaa gurbee? Na agartanii as? As laali, amantaa Islaamaa waan fakkaatu. Abii Dharri lafa gad bu'eeti mallaasaa lafarra kaa'ee, wallaahi laa arfaa, mallaa tiyya tana biyyeerraan fuudhu, yaa Bilaal, yaa ka biyya Habashaa, yaa gurraacha, hamma miila keetiin dhuftee mallaa tiyya tanarra na ejjattutti an armaa lafaa hin fuudhu jeen, siin akka maleen si xiqqeeyse. Sababaa keetitti haala hamaa nabiin naan jee koon narra ejjadhu jeen. Bilaal maal jeen? An fuula Rabbii sujuudurra miila kiyyan kaahu jeen, yaa Abii Dhar. Fuula ati Rabbii sujuuddeen kanarra miilli kiyya ol hin koru, dhiifama sii godhe je'een. Bilaal ibnu Rabaah ka biyya Habashaa ka sababa isaatti nabiin alayhi salaatu wassalaam. Al-adhaanu fil Habasha. Aboo azaana yoo jaan biyyuma Habashaatiif beeka je. Al-adhaanu fil Habasha. Azaana biyya Habashaa beeka je. Biitti teenya biyya seenaa qabdu. Ka jalqaba mootii irraa namni amane biyya tana. Ka ummanni saabaa itti hafuura baafatan. Biyti tun biyya seenaati nuti balleessuu hin qabnu. Kanaafuu hawwan keenya, shamarran keenya, qeeyroon teenya, manguddoon teenya, imaamoottiin biyyaa, biyya aalimoottiin gurguddoon zamana durattii irraa itti beekamte tana akkamitti nama aalimaa qubsiifnee joolleen teenya guyyaa barnoota idilee, barnoota ammayyaa barattee galgala gartee akkatti waa barattu, hawwan kun akkatti salaatan, akkatti soomanan, manguddoon tun guyyaa hakaaffattanii galgala akkamitti barattanii? Ajandaan keessan guddaan nuti arra lafa isinii keenyu, wallaahi if faarsuuf osoo hin ta'in, hawwan biyya teenya keessa baratu, wallaahi warabbal ka'aba, dirreen tun hin fuutu. Hawwan dirreen amma armarra jirru kun yoo hawwan bichaa ni yaamne jenne, wallaahi hin fuutu. Waan amma jennu finnee hawwan ta arrii ta uleen deemtu tafsiira walakkaan faa ga'een hifzii quraanaa hiikamaan wajjiin ganda Shee Aadam Tuulaati, naannoo dirree xayyaaraa yooaa hoo naannoo Hararii san bakka san bichaami maaddaa haraashii ja'aniiti biyya keessa facaatee jirti maaddaan haraashii. Warra gartee ganama dhufee hanga sa'aa afurii fi nusaa qara'ee ooyruu isaanii galu maaddaa haraashii jechuun. Kana wanni nuti armarra dhaamuu deemnu. Armaa da'awaa bichaa armaa da'awaa bichaa iyyinee qaayinee armaa deemuu qofaa miti. Bakka tanatti utubaa diin akkamitti dhaamna? Kana ni gootan moo hin gootan? Mee warri gartee aalimni nuu qubachuudha qaba warri jettan. Mee bakka hunda harka ol qaba. Ol qabdanii? Warra aalima jaallatu? Ni qubsiifattani? Ni qubsiifattani? Baay'ilama Rabbiiti? Baay'ilama Rabbiiti? Laal, asallisoo tanaas fideetiin qubsiise sheesseyfuu ja'anii. Anuma kan ammaasiis fadhiiduma kan. Kunoo waahil kanaas fidee qubsiise. Kunoo gartee lagoo odaa kanallee. Isin walakkuma kanan nama tokko gaaf tokko himachuutu hin taane malee nama sadiiniin himadhaa jettee jaan harreen sila. Ni dhageessani? Mee sadeen san kami jennaan tokko waraabeeysaa jette, tokko Rabbii jette, tokko ilmaan kiyyaa jette. Sa Rabbi musiibaa nama fiduun duruma jira. Halkan tokko ilmaan sagal maa musiibaa na buufta je'eetiin Rabbii himadha. Gaafachuu taha jette harreen Rabbi. Lammeeysaa hoo jennaan sa yaa waraabo harree tona ilmaan kun booda keetuma sumaan nyaata guyya guyyan maan nyaatinii halkanuma tokko fixxa je'eetiin gaafadha jette. Nyaatee kutee eessattiin harkee gaafadha. Sadeeysaan ilmaanuma kiyya sanuun gaafadha. Haadhaa maallu shaahid jaan ummanni gaa. Kana bakki yaanuuf. Sa yaa ilmaan kiyya. Hanga waraaboo kun tokko tokkaan tana fixee, tana deebi'ee, tana fixee isinit deebi'u. Maa cal jettanii teessan, maa duraan fiiginaa, maan iyyatinaa, akkana je'eetiin gaafadhaa nyaadhamanii maaliin gaafadha jettee jaan harreen. Isinoo diluma amanni deemee bakka kana ge'u kan iyyiin. Hawwan kun ka uu uu iyyeensa isinii beekaami? Way wallaalli nu fixe jettanii maa quba gurra hin kaayyatina? Hamma Abdulfattaan faan isin dhageenit, hamma Jamaal faan isin dhageenit, caluma jettanii hanga waraabeessi isin fixummo? Rabbi isin irraa haa qabu. Isaanuu badii qaban. Reefu nin galatoonfadheemi isaanuu badii qaban. Hin qabdanii ibbo? Hin qabdanii? Kunoo ni qaban isaanis badii. Hanga asiin dura ifaa fi magaala galanii makaddaa tolfatanii taa'uun eessa jirti? Ganda kam jirti kun? Osoo biitti kun wallaala kana akkana dhumu, ka dhiiraa fi dhalaan yogguu laga irratti ichi deeman wal hin qaafannee wal bira dhiqatu rubbamaan dhabamu akkasiniinis wayi qabdanii saniifi. Eh? Santu jira. Laaltuu harkattaa mitii jaan gaafa xixiqqoo tokko niin beeka. Hogguunii fi lagaa jiraa dhiqatan. Achii asii as wallaalaati. Wayi arkachuu laalu arkuudhaan wayi arkattaa miilaalaa ooli kaa jettiin hin baa. Eh? Yaa hawwan kiyya, laal alan mataan filatan, ala qaaman dhiqatan, mataa banaan deeman, jallaabiya uffatanii deeman. Ala qaaman dhiqatan abaada keessanii gabbaatanii dhiqachuu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hammaama suudaree jedhanii immoo maal jedhanii? Gamanoo isin achi hoo maaltu jira? Bakkattii takka bakkattiin bishaan itti dhiqatan hin jirtu. Erer xabala dhalaan dhaquu hin qabdu jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoo bakki san mana dhuunfaa ka dhalaa qofti yoo jiraate malee. Armaa suudaree jedhanii achi dhaquu achi dhaquu mana baanyoo mana isiin ta'in dhaqxee dhalaan dhiqachuun hin ta'u. Riiraa kafaltee salfii qabattee ejjitee. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam irraa dhoorke. Akkasii wajjin alan naannoo dhawattan, alan mataa filattan, ala qaama dhiqattan, Rabbi qaanfadhaa, Rabbi irraa saalfadhaa hawwan. Isin hedduu warra ibiddaa isin ta'uun arke eeysa daqadhaa jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhalaadhaan. Dhalaa keessaa namni takka maaliif taane nutti himi jetteen. Eega na gaafattan dhageyaa je'een. Nama hamachuu hoddommeeysitanii taakka. Nama abaaruu hoddommeeysitanii 2. Qaama keeysan huccuu qaqalloo uffattanii deemtan. Takkaa qoma teeysan mulliftan. Bakka mullisuun hin taane mulliftanii je'een. Tana jaarsa keessani kafartan. Yoonii fi amata guutuu jaarsi tola isinii oolee guyyuma tokko mee arra qarshii 100 naa kanni arran qabu Faaxumaa tiyya yoo jeen eegaan si dhufe qarshii takkaan waa sirraa himadha. Ka amata kana guutuu guyyu tokko hamtuu irraa hin arkini ni qabdan moo hin qabdan ammatan? Hin qabdanii tan? Eegaa waan isin bira jiruus nama gartee aqliin isaa guutuu, nama aqliin isaa irruu, nama isinirra injifatu. Aqliin teessan irru, diinilleen irruudha je. Akkasii wajjin warra ibiddaa taatanii je. Aqliin teenya akkami irruudha jennaan ragaan nama lamaa isin dhiira tokkon madaalamaa. Yogguunii fi gartee baatii irraa gartee kan soomanne kan salaanne hin taane ee taan tun irrina diinii taan irrina aqliiti. Akkasii wajjiin dhiira kaafattanii jeen. Lameen kaan irraa gaafatanii ta dhiira kaafachuu tana fitti ol hin qaqqabne. Akka dhiira goggodhu jiran beekanii mire achuma cal ja'an tan. Aqliin teenya akkamii irruu irraa ni gaafatan. Kaaniiti diin keenya akkamii irruu irraa gaafatan. Nama dhiira irra ejjetee jiru dhalaa malee wahiin arkee jechuu san nun dubbatinaa tan nu ol hin qaqqabinaa jaanii usan. Kanaafu laan Rabbi isin haa sattaru. Rabbi isin haa sattaru. Lagan wayii qaama dhiqattanii gana, alan wayii naannoo dhawattanii, alan wayii mataa filattanii. Hin taanu ja'aa kaa. Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Ibidda Rabbi isin hin geessin. Hiriyyaa ummaa teenyaati, hiriyyaa obboleeyyan keenyaati. Isin Rabbi ibidda isin hin geessin. Rabbi ibidda isin hin geessin. Ee aadaan ju'u san alla maganii gumaata jaartii tiyyatti intala tiyya daaba bitiif ni jirti jettanii bootunoo. Tun ni jirti. Maal jaaniin itti dhaqaadha? Mee waan qabdan isin hima hawwan. Ni jirti wanni niin jeetuun. Maali maqaan isii wanni arma jira? Gumaata taakka. Alla maganiinoo? Alla maganii 2. Gabbarrinoo? Gabbarriniis moo? Takka bultii. Takka bultiin tun maal? Warra dhaqa intala guyyuma intala kannaniif sammu. Amma tana hoo ni dhiiftan moo hin dhiiftan? Rabbi amantanii isin? Nam tokko mi'aa iimaanaan agarre hanga waa sadii qabaatutti jaan. Tokkoffaa an yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa. Rabbii fi ergamaa isaa jaallachuu jaan. Waan yuhibba almar'a laa yuhibbu illaa lillaah. Rabbii malee nam tokkolleefuu garte waan takkaaf isa jaallachuu dhabuudha jaan. Akka amantaa Islaamaa qabatetti akka ibidda darbamuu jibbutti amantaa Islaamaa tana qabatee jabeeyfatuudha jaan. Waa sadeen kana namni gartee qabu mi'a iimaana arke jaan. Aadaa gabbaraa, aadaa gumaataa, ta bultii tamma ja'an tanaas Rabbi isin irraa haa qabu. Rabbi isin irraa haa qabu. Maa sagalee xiqqoo tana aamiin jettan? Aamiin ja'a ka. Rabbi jala yaanu? Jannata hin barbaaddani? Mi warri jannata ni barbaanna jettan? Warri jannata ni barbaanna jettan? Dhiisaa ka jannata hin fedhu ani ja'u dhiisa an ka jannata barbaaduun barbaada. Harka ol qabdanii? Jannata barbaaddani? Aadaa fuudhaa heerumaa tanan dhiiftani? Ni dhiifna ja'a ka. Dhalaa ni gurgurattani? Haa gad deebisaa harka. Baay'ilama Rabbiitiin yaa'ame aya. Kunoo gartee baay'ilamaa uu diddan ka. Namni jannata barbaadu baay'ilama Rabbii ijaase la. Baay'ilama Rabbii maan jen? Baay'ilama Rabbiiti. Rabbi isin haa sattaru. Duraan hulaan ibiddaa takka har'a lama godheetiin asii deeme. Ta adii diiguudhaa ka. Aadii isin neqe kanaafuu balaas Rabbi isin irraa haa qabu. Isin laal yoo Rabbi isin sattare malee yoo diiniin yoo kufnees isiniin kufna yoo kaanellee isinumaan kaana. Aboo dhiirti akkanumaami? Boo akkanumaami? Aadaa tana dhalaa irra fardeeysaami? Qaallichaatiitu eeboo waraana keessatti akkanan naas fiidurra hamashaa jaartiin ii jetteen nan lultuun ifirraa sodaadhee jeeja. Isumaatu akkasi ka. Ta baddaa tun akkasii ta gammoojjii tunuu akkasuma. Akkasuma. Keeydii. It's 2:18 PM. Message from G30A button FAJRULISLAAM and 6 other updates.